Akkam jirtu barattoonnii fi hordoftoonni Daayinaamoo ani Faayisaa iddoo isaatii har'a boqonnaa kutaa saglaffaa boqonnaa tokkoffaa waa'ee mata duree sadaffaati kan nuti ilaallu maal jedha the notion of sets kan jedhu jalatti akkasumas immoo exercise 1.3 wal wajjin ilaalla. Utuu kana ilaaliin dursa akkuma yeroo darbee yuutuubii darbe irratti yaadattan maal ilaalleerra yaarrimee set kan jedhu maal akka ta'e seeraan ilaalleerra. Dabalataanis immoo notion of description of sets kan jedhu immoo maal karaa maaliitiin describe gochuu dandeenya kan jedhu karaalee gurguddoo sadii ilaallee jirra jechuudha. Isa taane immoo kan jiru immoo yaarrimeewwan notion of set kan jedhu irratti yookaan immoo maal maaliitiin fayyadamnee seetii keenya note gochuu dandeenya yookaan immoo note gochuu dandeenya kan jedhu ilaallaa jechuudha. Otoo gara sanaatti hin galiin duraan dursine garuu maalinni impiitii seetii maalinni akkasumas immoo finite seetii fi infinite set kan jedhu sirriitti ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf yaarrimeen inni jalqaba maalinni impiitii set yookaan immoo it is called null set jennaan yeroo baay'ee null set jennaani. Kanaaf wanti kun maal jechuudha? Null set yookaan immoo impiitii set jechuun maal jechuudha? Inni kun maal agarsiisa? Yoo tuutni keenya tokko yookaan tuutni kenname tokko miseensa homaa hin qabu yoo ta'e yookaan immoo miseensa isaa duwwaa yoo ta'e jechuudha. Homaa hin qabu yoo ta'e tuutni akkasii maal jennaani? Tuuta impiitii set yookaan immoo null set jennaani jechuudha. So a set does not contain any element does not contain homaa hin qabu jechuudha. Homaa hin qabu. Kanaaf wanta akkasii kun yookaan immoo tuutni akkasii kun maal jennaani jechuudha? It is empty set jennaani jechuudha. Empty set or sometimes it is a void set yookaan null set jenneeni describe gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf tuutni tokko homaa hin qabu yoo ta'e maal jennaani? Null set jennaani jechuudha. Kanaaf wantootni akkasii kun immoo empty set immoo karaa maaliitiin denote goona? Empty set yoo barbaachisaa ta'e kanaan fayyadamna yookaan immoo kun bakka bu'ee maaliiti? Empty setiiti jechuudha. Kanaaf karaalee kanneen lamaaniin bakka buusuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf haa ilaallu egaa maal jedha? Let A be says that x says that 4 is less than x less than 5 when x is an element of what? Natural number jedha. X is an element of natural number. Kana jechuun natural numberii maalii fi maal gidduu jiru? 4 fi 5 gidduu kan jiru. Kana jechuun kan 4 hin taane, kan 5 hin taane garuu gidduu isaanii kan jiru. Kanaaf akkuma beektan natural number jechuun maalinni natural numberiin kan maal ta'e? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jedhee kan itti fufuudha. Gaaffiin keenya maalinni gidduu kanatti lakkoofsi natural numberii biraan ni jiraayidha. Kana 4 jedhee 5 waan jedhuuf kan biraa gidduu isaanii hin jiru jechuudha. Kanaaf egaa maal jennaani jechuudha? Wanti kun automatically een keenya maal wajjiniin wal qixa jechuudha? It is empty set jenneeni express gochuu ni dandeenya jechuudha. Mee fakkeenya biraatiin immoo haa ilaalluuti mee A jennee x says that x is an element of natural number and x is less than 1 yoo jenne. Kana jechuun natural numberii ta'e tokko gad ta'e kan ta'e. Natural numberii ta'e tokko gad kan ta'e. Kana jechuun natural numberii meeqa ka'a? 1, 2, 3, 4 jedhee tokkoo fi isaa ol. Kanaaf natural numberii tokko gad kan ta'e wanti kun maal ta'a jechuudha? Hin jiru jechuudha. Hin jiru. Kanaaf deebiin keenya maal ta'a jechuudha? Empty set. Miseensa homaa hin qabu yoo ta'e empty set jennaani jechuudha. Inni itti aanu immoo waa'ee finite set fi infinite set kan jedhu ilaaluu qabna jechuudha. A set that contains a definite number of elements is called what? It is finite set. Definite number kan lakkaa'amuu danda'u. Kana jechuun kan lakkaa'amuu danda'u ka'umsaa fi ga'umsa kan mataa isaatii qabu jechuudha. Kan lakkaa'uu danda'amu amma san hunduma isaanii barreessuus dandeenya dhiisuus dandeenya garuu ni lakkaa'amu yoo ta'e lakkaa'amanii ni dhumu yoo ta'e seetiin akkasii kun maal jennaan jechuudha? It is an element of it is a finite set jennaani jechuudha. Finite set. In taane taanaan garuu if it is not finite set kan hin taane taanaan if it is uncountable jechuudha. Lakkaa'amuu hin dandeenya taanaan wanti kun maal ta'a jechuudha? It is infinite set dha jechuudha. Kun countable yoo ta'u inni kun immoo maali? Uncountable dha jechuudha. Uncountable. Inni kun uncountable dha jechuudha. Kanaaf uncountable fi countable dhaan yookaan immoo definite and indefinite set jenneeni
bifa kanatti qooduu dandeenya jechuudha. Kanaaf egaa seetiin miseensi seetii keenya ni lakkaa'ama yoo ta'e lakkaa'amee dhuma yoo ta'e wanta akkasii kun finite seetiidha. Hin taane taanaan garuu infinite seetii jennaanii jechuudha. Mee fakkeenyaaf haa ilaallu sana dursa if A is a finite set A'n keenya finite seetii yoo ta'e the number of elements of A is denoted by what? N of A jennaan. N of A. Fakkeenyaaf haa fudhannuutiin A'n keenya tokko, lama, sadi, afur A, B haa jennu. Kana jechuun miseensa meeqa qaba jechuudha? Number of element of N keenya meeqa jechuudha? Countabiliidha waan ta'eef wanti kun ni lakkaa'ama waan ta'eef tokko, lama, sadi, afur, shan, ja'a qaba jechuudha. Miseensa ja'a qaba jenneeni barreessinaan jechuudha. Countable yoo ta'e yookaan finite yoo ta'e lakkoofsa isaa barreessinee kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf egaa mee haa ilaalluuti fakkeenya keenya haa ilaalluuti. Identify whether the following sets are finite set or infinite set. Finite set jedhamu infinite set ka jedhu. Inni jalqabaa maal jedha? The natural numbers up to what? Up to 100. Kana jechuun maal wajjiniin wal qixa? Tokko, lama, sadi jedhee amma meeqaatti? Amma 100tti jechuudha. Amma 100tti. Kanaaf wanti kun ka'umsas ga'umsas qaba. Kanaaf seetiin kun maal jechuudha? It is finite setidha jechuudha. Finite set jennaan. Maaliif ni lakkaa'ama waan ta'eef finite set ta'a jechuudha. Inni taanu the set of female students in Ethiopia in 2017 according to Ethiopian calendar. Amma inni kun Ethiopian calendar irratti barattoonni shamarranii baay'atan iyyuu malee lakkaa'amuu ni danda'u. Kanaaf ammas inni kun immoo maal ta'a jechuudha? It is finite set ta'a jechuudha. Kana jechuun bifa kana maaliin arganna? Mana barumsaarraa daataa isaanii fudhannee lakkoofsa isaanii walitti hidhaanee kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf mileenas ta'uu danda'u, mileena lamas ta'uu danda'u, mileena kudhanis ta'uu danda'u waan barbaadan haa ta'an garuu ni lakkaa'amu. Lakkaa'amaniiru taanaan immoo definiteedha waan ta'eef kanaaf countabiliidha waan ta'eef finite set jennaanii jechuudha. Inni taanu the set of natural numbers. The set of natural numbers kan jennu it is what? 1, 2, 3, 4 jedhee maal ta'a? Itti fufu. Itti fufu. Kana jechuun amma jalqabaa wayii ala koofnu malee dhuma isaa hin beeknu. Dhuma isaa hin beeknu taanaan wanti kun maal ta'a jechuudha? It is infinite set ta'a jechuudha. Infinite set. Wantootni akkasii egaa maal ta'u jechuudha? Finite set fi infinite set bima kanaatiin determine gochuu ni dandeessu jechuudha. Egaa erga sana ilaalle booddee mee fakkeenyaaf fudhannuuti. Maal jedhaa? Inni jalqabaa identify either it is empty set from the following list below. Empty set kan ta'e adda baasi. Amma fakkeenyaaf maal jedhaa? X says that X is an element of natural number with 5 is less than X less than what? 6. Kana jechuun lakkoofsi natural numberii maaliif maal gidduu jiru? 5 fi 6 gidduu kan jiru. Akkuma jalqaba jenne tokko, lama, sadi, afur, shan, ja'a, torba jedhee itti fufaa jenneera natural numberii. Kanaaf kana gidduu lakkoofsi natural numberii ni jiraayedha gaaffiin keenya. Kanaaf lakkoofsi natural numberii 5 fi 6 gidduu hin jiru waan ta'eef inni kun maal ta'a jechuudha? It is empty set ta'a jechuudha. Inni lammaffaa immoo B is equal to the set containing what? 0. Amma asirraa yoo fudhattan elementii qaba wanti kun. Elementii isaa maal inni? 0dha. Elementii isaa 0dha. Kana jechuun elementii tokko qaba jechuudha. Amma number of element of B keenya maal inni? Tokko. Innis maal ta'a jechuudha? 0 qabdi jechuudha. 0n miseensa tuuta B'ti. Kanaaf kun maal? It is not empty set. Empty set miti jechuudha. Not empty set because it has one element. Elementi tokko ni qaba jechuudha. Kanaaf inni kun 0 is isa kana yoo jettan 0 is an element of B ta'a jechuudha. 0 is an element of B. Elementi tokko qaba waan ta'eef. Inni taanu C is the set of odd natural numbers divided by 2. Odd natural numbers kan nuti jennu maal inni? Odd natural numbers kan nuti jennu siin keenya kun tuuta attamiiti? Tokko, sadi, shan, torba, sagal, 11 jedhee kan itti fufuudha jechuudha. Kun tuuta keenya. Kanaaf isaan kanneen keessaa lakkoofsi lamaaf hiramu ni jiraayidha. Amma tokko yoo fudhanne lamaaf hin hiramu, sadi yoo fudhanne lamaaf hin hiramu, shan yoo fudhanne hundumti isaanii maal ta'u jechuudha? Inni kun zaata arwaat amma kun odd numberidha. Asirratti odd numberiin kan
isaan kunneen maali kan lamaaf hiraman is it divisible by 2 divisible by 2 amma inni kun gaaffiin keenya isa kanaa jechuudha. Kanaaf hundumti isaanii hin hiraman waan ta'eef maal ta'a jechuudha wanti kun kallattumaan maal ta'a impiitii seetii ta'a jechuudha. Hin hiraman hundumti isaanii odd nambariin keenya hin hiramu jechuudha. Inni taanu impiitii seetii obviously kun kennameera waan ta'eef tuuta homaa hin qabu tuuta duwwaadha. Kanaaf asirratti matuma isaa keenya impiitiin impiitiidha waan ta'eef impiitiin impiitii tuuta keessa homtuu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Inni taanu sort the following sets as finite or infinite jedhaati adda baasaan finite or infinite. Inni jalqabaa maal jedha the set of all integers jechuun tuuta akkasii jechuudha. Kana jechuun asirraan itti fufa negatiiva 3 negatiiva 2 negatiiva 1 0 1 2 jedhee itti fufa kallattii lamaanuu amma dhuma hin qabu wanti kun kallattii lamaanuu dhuma hin qabu waan ta'eef inni kun kallattiidhumaan maal ta'a jechuudha infinite settiidha jechuudha. Infinite settii inni kun infinite settiidha. Inni taanu immoo the set of days in a week guyyaa keessatti torbaan keessatti guyyoota jiran kana jechuun maaltu jira jechuudha. Guyyaalee torbatu jiru. Number of this one is 7. Kanaaf isaan kunneen maal jechuudha Monday jettanii Monday Tuesday akkasumas Wednesday jettanii amma maalit Thursday Friday akkasumas Saturday fi Sunday keenya isaan kun wanni keenya jechuudha. Amma isaan kanneen yoo lakkooftan 1 2 3 4 5 6 7 elementii qaba waan ta'eef elementiin kun immoo countabilidha waan ta'eef this one is what it is finite settii ta'a jechuudha. Finite settii ta'a deebiin keenya finite settii ta'a jechuudha. Inni taanu x says that x is a multiple of what? A multiple of 5. Asirratti a multiple of 5 yeroo jennu lakkoofsa hedduudha. Amma fakkeenya even natural number qofa otoo hin taane fakkeenyaaf haa fudhannuuti as an example haa fudhannuuti integer mayyuu yoo ta'e lakkoofsa 5 fi 2 multiple of 5 warri ta'an amma fakkeenyaaf negatiiva 15 negatiiva 10 negatiiva 5 0 5 10 15 jedhee kallattii hundaan kan itti fufuudha jechuudha. Lakkoofsa multiple of 5 kan ta'an integerii keessa iyyuu jechuudha. Amma asirratti doomeenii keenya restrict hin goone kanaaf wanti kun maal ta'a jechuudha it is infinite dha jechuudha. Infinite. Inni taanu infinite settiidha. Inni taanu x says that x is an element of integer which is less than -1. Kana yeroo jennu biin keenya kun maal wajjin tokko ta'a kana jechuudha. Kana jechuun negatiiva 5 negatiiva 4 negatiiva 3 negatiiva 2 jedhee kana jechuudha. Less than -1 kan ta'a. Kana jechuun negatiiva 2 fi isaa gad jechuudha. Kanaaf wanti kun lakkaa'amee hin dhumu waan ta'eef ammas kun maal ta'a jechuudha infinite settii ta'a jechuudha. Kun infinite settii ta'a. Inni taanu x says that x is a prime number. A prime natural number yaa fudhannu fakkeenyaaf prime natural number kan nuti jennu settiin kun maal wajjiniin wal qixa jechuudha. It is 2 3 5 7 11 13 jedhee kan itti fufu jechuudha. Kunis ammas maalinni daangaa hin qabu jechuudha dhaabbachuu hin danda'u. Kanaaf wanti kun maal ta'a amma jechuudha it is infinite settii ta'a amma kun infinite set jenneeni bifa kanaatiin determine goona jechuudha. Erga kana ilaallee booddee amma inni taanu immoo yaarmeewwan equal set equivalent universal subset fi proper subset maal inni ka jedhu adda baasnee ilaaluu qabna. Inni jalqabaa equal sets ka jedhu equal sets equal yaarmeewwan asirraa equal ka jedhu kana adda baasuu qabna jechuudha. Equal yeroo jennu waan lama horata inni tokkoffaa typeidha gosa isaatiin jechuudha. Inni lammaffaa immoo maal indicate godha numberii jechuudha. Akana equal yeroo jennu in typeidhaanis gosa tokko and what in numberidhaanis ammas maal ta'uu qaba walqixa ta'uu qaba jechuudha. Walqixa ta'uu qaba. Kanaaf tuutni lama equalidha kan nuti jennu if they have the same type and the same number of elements yoo ta'e kanaaf tuutni akkasii kun equal settii jennaani jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf A fi B if A and B have equal number of set and the same number
the same number and the same type of set yoo ta'an wanta akkasii kun equal set jennaaniin. Kana jechuun kallattumaan A equal to B jennee denote gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf egaa two sets A and B are said to be equal if and only if what they have exactly the same type isaaniitiin jechuudha. And what identical element, the same and identical element. Wantooti lamaan sanayyuu kan of keessatti qabu type fi nambariidhaan gosa tokko kan ta'a yookaan immoo walqixa kan ta'anidha jechuudha. Kanaaf egaa tuutni lamaan kun maal ta'u it is A is equal to B jenneeni denote goona jechuudha. If they are not equal, kanaaf walqixa immoo hin ta'an taanaan A is not equal to B jechuu hin dandeenye jechuudha. Fakkeenyaaf haa fudhannuuti mee simple example keenya fudhannuuti. N keenya X says that X is less than or equal, X is an element of natural number and what? And asirratti and X is less than or equal to 4 yaa jennu. Less than or equal to 4 yaa jennu. B'n keenya ammas X says that X is an element of natural number and 1 is less than or equal to X less than or equal to 4 yoo jennu. Amma jarreen kan hima adda addaatiin kennaman. Inni jalqabaa natural numberii maalii gadii jechuudha. Afurii fi isaa gadi kan ta'e. Kana jechuun yeroo balleessuun natural numberii maaliin ka'a jennee tokkorraa ka'a garuu amma afuriitti jennee 2, 3, 4 ta'a jechuudha. Inni lammaffaas immoo X is an element of natural number and 1 is less than or equal to X less than or equal to 4. 1 is 4 is ni qabata. Maaliif maal gidduu jira garuu tokkoo fi afur gidduu jira jechuudha. Kanaaf jarreen kun 1 hin qabata 2 fi 3 immoo afur gidduu jiru waan ta'eef afuris immoo because of equality sign afurin qabata waan ta'eef kanaaf tuutni lamaan isaanii 1 2 3 4 1 2 3 4 ta'u jechuudha. Kanarraa maal determine goona jechuudha. N keenya maal wajjiniin walqixa B keenya wajjiniin walqixa jechuudha. Amma baay'ina isaanii ilaaltan 1 2 3 4 baay'inni isaanii 4 akkasumas immoo gosni isaaniis 1 2 3 4 iddoo lamaaniitu kanneen wal keessa kana qabatanii jiru jechuudha. Kanaaf yaarmee kana yoo satisfy godhe equal set jennaani jechuudha. Fakkeenyaaf haa fudhannuuti akka fakkeenyaatti inni kun maanni N keenya 1 2 3 B'n keenya immoo 3 2 1 amma sirraa ilaalaa 3 as jira iddoo lamaanuu jira akkasumas 2nis as jira inni wal fakkaata 1nis immoo as jira jechuudha. Iddoo lamaan isaaniiyyuu tuuta wal fakkaataadha kan jiru yookaan immoo elementii wal fakkaataadha kan jiru. Kanaaf asirraa maanni A is equal to what? B ta'a jechuudha. A is equal to B because number of N keenya number of B wajjini walqixa akkasumas typing keenya immoo maal ta'a jechuudha. Typing keenya the same type jechuudha. The same type wal fakkaataa qabu waan ta'eef. Wal fakkaataa qabu waan ta'eef akkasumas baay'inni isaaniis tokko waan ta'eef maal ta'a jechuudha. Equal set jennaan jechuudha. Inni biraa garuu fakkeenya lammaffaa yookaan immoo B jalatti maaltu kenname N kenname asirratti N jira. Akkasumas B asirratti B asii hin qabnu. C ammas isa lammaffaarraa hin qabnu. D garuu qabna. E qabna ammas E qabna. Kan biraa immoo isheen kunii fi isheen kun hin jiran. Kanaaf gatii lamaan isaanii yookaan sadan isaanii wal fakkaataniif A fi B'n walqixa jechuu hin dandeenye. Asirraa kan nuti qabnu maalinni number of A fi number of B'n keenya walqixa. Number of A jechuun meeqa 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 kanaaf 5 qabu jechuudha. Kana jechuun 1 2 3 4 5 garuu gosni isaanii isaan qaban adda adda waan ta'eef kanarraa maal determine goona jechuudha. A is not equal to what? B ta'a jechuudha. Not equal to B. Walqixa miti. Garuu lakkoofsaan walqixa. Lakkoofsaan gosa isaaniitu adda adda waan ta'eef jechuudha. Inni taanu equivalent yeroo jennu immoo yarmee isa yeroo darbee irratti gosaanis baay'inaanis jenneera. Inni kun equivalentidha kan nuti jennu if the number of two elements are equal.
numbersidha. Amma nambarii irratti xiyyeeffata jechuudha. Taayipiin homaa keerin godha asirratti. Nambariin isaanii yoo wal qixa ta'e equal in numbers yoo ta'e wanti kun maal ta'a? Equivalent ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf yoo fudhanne asirra AB yoo jennee fi inni taanu B'n keenya immoo 1 yoo jenne. Amma number of n keenya meeqa? Number of elements of n keenya 2 dha. Asirrattis immoo number of elements of B'n keenya meeqa? 2. Lamaan isaaniitu elementota lama qabu waan ta'eef A fi B'n keenya maal ta'u jechuudha? Equivalentidha jennaani jechuudha. A fi B'n keenya equivalent jennaan. Equivalentiin keenya yaarrimee kana ta'a jechuudha. So two sets A and B are said to be equivalent if there is what? A one-to-one correspondence between what? The two sets. One-to-one correspondence. Kana jechuun in number jechuudha. One-to-one correspondence yeroon numbering isaanii yoo wal qixa ta'e. So mathematically we can write that A kanaan barreessuu dandeenya yookaan immoo ishee kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Kanaaf lamaan isaaniitu maal indicate nu godhu? Equivalence indicate nu godhu jechuudha. So two sets A and B are equivalent if and only if they have what? They have equal number of what? Equal number of elements, and we can write that number of A is equal to number of B ta'a jechuudha. Number of A is equal to number of B yoo ta'e wanti kun maal ta'a? Equivalent set ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf haa jennuuti two sets A, B, C, D. Amma number of n keenya meeqa asirratti? Elementi meeqa qaba? 4 qaba. Inni kun number of B'n keenya Abdii, Boontuu, Girmaa and Bileen. Amma isaan kanas yoo rakkooftan number of B'n keenya amma maal ta'a jechuudha? 4 lamaan isaaniitu. Kanaaf gosni isaaniiyyuu adda addaa ta'uyyuu malee asirraa maal qabna jechuudha? A is equivalent to what? B nu ta'a jechuudha. A is equivalent to B ta'a. Garuu as a note maal inni hariiroon jarreen lamaan gidduu jiru ka jedhu beekuu qabna. Hariiroon lamaan gidduu jiru amma equivalent settiin nambarii qofa irratti inni sun immoo nambaris typeedhas waan ta'eef every equal sets are what? Sets are equivalent set ta'a. Equivalent set. Every equal set or sets are equivalent set or every equal sets are equivalent sets jennee kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf equality'n equivalency indicate godha. Equivalency'n garuu conversiin isaa false ta'a. Equivalent equaliin of hin dhufu jechuudha. Inni taanu universal set. Universal yeroo jennu waliigalatti jechuudha. Universal kanaaf universaliin kun maal agarsiisa? Kan biroo kan inni of keessaa qabatu wantootiin biroo ni jira jechuudha. Kana akka fakkeenyaatti haa fudhannuutiin mee fakkeenyaaf mana keessan yoo fudhattan mana keessan akka waa tokkotti fudhattan achi keessa kutaalee adda addaatu jira. Kutaan ciisichaan jira, kutaan taa'umsaan jira, akkasumas immoo kutaaleen itti wantooti adda addaa hojjetan. Akkasumas immoo mana gara baadiyyaatti fudhanne kutaan taa'umsaan jira, kutaan horiin itti galan ni jira, akkasumas immoo kutaaleen maalinni kutaan itti haadholiin nyaatatti hojjetan ni jira jechuudha. Kanaaf egaa kutaaleen kun hundumti sadan isaanii maal keessatti argamu? Mana tokko keessatti argamu. Manni sun akka maalitti asiin goona jechuudha? Universaliidha. Isaan sun garuu tokkoon isaanii akka maalitti? Akka seetii tokkotti of keessatti qabata jechuudha. Kanaaf universalii keessa maaltu jira? Seetiiwwan adda addaa ni jiru. Kanaaf universaliin walitti qabaa seetiiwwanii kan walitti qabatee jiru jechuudha. Kanaaf universal set yeroo jennu it is a set which has what? Has set that has elements of all related set. Kan isaan keessatti argaman miseensonni tuuta isaan sanaa keessatti argaman isa guddaa sana keessarraa kan maal ta'anidha? Kan burqanidha jechuudha. So without what? As keessatti without universalii keessatti repetitioniin hin jiru jechuudha. Garuu repetitioniin maal keessatti jiraachuu ni mala? Seetota adda addaa keessatti kan walii isaanii jiraachuu ni mala. Garuu universalii keessatti tokkumatu ba'a jechuudha. Fakkeenyaaf haa jennuuti mee yuun keenya asirra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jennuuti. Asirra immoo een keenya 1, 2, 3 jennee 4 haa jennu. Biin keenya ammas 4, 5, 7 haa jennu. Akkasumas immoo siin keenya immoo 1, 3, 6 haa jennu.
Amma isaan kanneen hunduma isaanii yoo fudhattan, isaan kanneen sadan isaanii yoo fudhattan, hundumti isaanii maal keessa jiru? Yuunivarsaalii kana keessa jiru jechuudha. Yuunivarsaalii kana keessa jiru. Kanaaf yuunivarsaaliin maal of keessatti qabata? Seetota gara biraa kan inni of keessaa qabatu jechuudha. Elementonni seetota kan keessa jiran hundumti isaanii maal keessa jiru? Yuunivarsaalii keessa kan jiranidha jechuudha. Kanaaf yaadrimee yuunivarsaalii isa kana. Kanaaf fakkeenyaaf haa ilaaluuti. Find the universal set of the following set. Een keenya maal inni? Maaltu jira? -1, -2, -3 jedhee gara negatiivitti adeema. Inni biraa immoo abbiin keenya immoo 0, 1, 2, 3 jedhee adeema. Asirraa maal fudhattu? Inni kun negatiiv intiijarii, kun negatiiv intiijarii. Negatiiv intiijarii. Amma inni kun immoo intiijariidha. Akkasumas inni kun poozitiiv intiijariidha. Kun poozitiiv intiijariidha. Poozitiiv intiijariidha. Akkasumas immoo isheen kun maal qabatti? 0 qabatti jechuudha. Kanaaf hunduma isaanii kan walitti qabatee jiru maal ta'a jechuudha? Intiijarii ta'a jechuudha. Intiijariin it is the set of numbers which containing what? -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3 jedhee kan itti fufuudha jechuudha. Isaan kunneen lamaan isaanii Anis Bnis maal keessaa yookaan isaan ba'an jechuudha? Intiijarii keessaa ba'anii jechuudha. Kanaaf yuunivarsaal seetiin isaanii maal ta'a jechuudha? It is equal to intiijarii ta'a jechuudha. Kun tooftaalee ittiin yuunivarsaal seetii keenya determine goonu. Inni taanu yookaan immoo qabxii inni taanu waa'ee saabseetiiti. Saabseetii yeroo jennu saabseetiin maal inni? Yaadrimee saabseetii yeroo jennu tuutotni lama yoo jiraatan if A and B are two seetii yoo ta'an, kanaaf elementonni hundumtuu kan A keessa jiran B keessa ni jiru yoo ta'e, kan A keessa jiran B keessa ni jiru yoo ta'e, maal jennaan jechuudha? A is subset of B jennaanii jechuudha. Kan maal keessa jiran? A keessa jiran hundumtu isaanii B keessa ni jiru yoo ta'e. So a set A is said to be, it is a subset of B if every element of A is what? Also an element of what? B. Asirratti B'n keerii hin goonu yookaan A'dhaan wal qixa ta'uu mala yookaan immoo A'tiin ala ta'uu mala. Kan nuti beeknu garuu kan A keessa jiran hundumtuu B keessa yoo jiraatan A is a subset of B jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf afuudhaan nuti A'n keenya A, B, C haa jennu, B'n keenya immoo A, B, C, F haa jennu. Asirraa yoo fudhattan ABC'n asis ni jira, asis ni jira jechuudha. Kanaaf kan A keessa jiru hundumtuu B keessa jira waan ta'eef A is a subset of B jennaan jechuudha. Garuu Venn diyaagiraamiidhaan immoo yoo ilaalle egaa yaadrimee kana Venn diyaagiraamii yoo fudhanne hundumti ishii A'n maal keessatti argamte jechuudha? B isa guddaa kana keessatti argamte. Inni guddaan kun B kan inni indikeet godhu, isheen kun immoo A indikeet gooti jechuudha. Achi keessatti argamti waan ta'eef. So the figure below what? It is A is a subset of B. A is a subset of B bifa kanaatiin barreessina jechuudha. A kan hin taane taanaan garuu asirraa kanneen kana yoo fudhattan if a subset of seetii kanarra A'n subset of B dha jenneerra garuu B is not a subset of what? B is not a subset of A. Because of what? Because of this element. Elementiin F as hin jiru waan ta'eef B is not the subset of F jenneeni keenyaa jechuudha. Fakkeenyaa ilaalluuti egaa let A be 1, 2, 3, 1, 2, 3, B is 1, 2, 3, 4. Kanaaf is A the subset of B? Find all subset of A. Asirratti waa tokko determinaa goonu. Haala kamiitiin number of subset of A keenya determine goonaa ka jedhu beekuu qabna. Kana jechuun if A has any number of elements yoo ta'e, n elements yoo qabaate, n elements yoo qabaate, n elements yoo qabaate, maal jenna? Inni kun total number of subset of n keenya 2 raised to n subsets qaba jechuudha. Subsetii amma kanaa. Subsetii amma kanaa qaba jechuudha. Subsetii amma kanaati kan inni qabu. 2 raised to n qaba. Tooftaa akkaatiin determine goona. Amma fakkeenyaaf maal jedha? N keenya 1, 2, 3, B'n keenya 1, 2, 3, 4. Is A is a subset of B? Asirra A is a subset N keenya maaltu kenname? 1, 2, 3 kennameera. Akkasumas immoo B'n keenya 1, 2, 3, 4 kennameera. Kanaaf kan as keessa jira hundumti isaanii as keessa jiru waan ta'eef. Kanaaf maal jennaa? A is a subset of B jennaani jechuudha. Kanaaf deebiin keenya yes ta'a jechuudha. So find all subset of a set. Find all subset of a set. How many subset does
A has. Amma kan A keenya determine goona. Fakkeenyaaf kan A keenya maal ta'a? 1, 2, 3. Amma sirraa seetii kan saabseetii ta'uu maal ta'uu danda'a ka jedhu beekuu qabna jechuudha. Amma fakkeenyaaf sirraa maal fudhanna? One is set one is a subset of what? Set A. Maaliif? Waaniin as keessa jirti waan ta'eef, waaniin as keessa jirti waan ta'eef ni ta'a. Inni lammaffaa akkasumas immoo set two is a subset of what? A. Amma maaliif? Tuun as jirti waan ta'eef two is a subset of A jennaan. Inni biraa immoo set three is also the subset of A. Maaliif? Three 1 2 3 keessaa tokko waan taateef subsetii isaa ta'an. Inni kan biraa immoo inni kan biraa maal jennaani? 1 fi 2nis maal ta'a? It is a subset of A ta'a. Maaliif? 1 2 3 keessa jirti waan ta'eef. Inni biraa 1 3nis akkasumas immoo it is a subset of A dha. A subset of A. Lamaan isaaniif bira 1 2 3 jira waan ta'eef 1 fi 3 jira waan ta'eef. Inni taanu 2 3 is also the subset of what? The subset of A ta'a. Inni biraa 1 2 3 is also it is a subset of what? The subset of A dha kan inni ta'u. Kanaaf kana jechuun A is a subset of A ta'a jechuudha. Inni dhuma impiti is a subset of A dha kan inni ta'u. Amma egaa baay'ina isaanii lakkaa 1 2 3 4 5 6 7 8 qaba jechuudha. Kanaaf number of N keenya meeqa? 3 dha. Akkaataan dura isiniin jedhee total number of subset of N keenya meeqa? Subset of N keenya is equal to 8. Kana jechuun immoo 2 raised to 3 ta'a jechuudha. 2 raised to 3. Kanaaf tooftaa akkasiitiin determine gochuu ni dandeenya. Kanaaf egaa akka nooteshiniitti 1 to 3 subset of 1 to 3 dha isiniin jedheera asirratti. Kana jechuun A is a subset of A dha jechuudha. Kana jechuun egaa maa inni every set is a subset of what? Itself. Every set is a subset of itself ta'a. Inni kun. Empty set is a subset of every set. Ishee kana dagachuun qabdanii. If A is a finite element of set with n number of elements, then the number of subset of element set A is estimated by what? It is 2 raised to n dhaan estimate goona jechuudha. Inni biraa proper subset dha. Proper subset yeroo jennu tuutni lama jiraatanii A fi B'n keenya jiraatanii if A is a subset of B ta'e and B is not the subset of A yoo ta'e. Kana jechuun A keessa ka jiru hundumti isaa B keessa jiraate B keessa ka jiru hundumti isaa A keessa hin jiru yoo ta'e maal jennaani? A is a proper subset of what? B jennaani jechuudha. A is a proper subset of B. So if A is a subset of B and A is not equal to B, kana jechuun B is not the subset of A jechuudha. Then A is a proper subset of B. We can write this one as A is a proper subset of beta. Given the example of this one 1 2 3 4 1 2 3 4. Is it A is a proper subset of B? Yeah. Then how many proper subset does this set has? Kana hojjechuudhaaf asirraa N keenya meeqa? A is 1 2 3 dha. Akkasumas B'n maal ta'a? 1 2 3 4. Asirraa kan nuti fudhannu A keessa ka jiru hundumti isaa B keessa jira waan ta'eef garuu immoo A fi B'n walqixa miti waan ta'eef maal ta'a? Inni kun 1 2 3 dha. Inni kun 1 2 3 dha. Dabalataan elementiin as jira waan ta'eef A is a proper subset of B ta'a jechuudha. Gaaffiin keenya inni lammaffaa garuu maal ta'a? How many proper subset does A have? Kana gochuudhaaf A keenya akkaataa ammaatiin N keenya 1 2 3 dha jenneera. Haa ilaalluuti. Amma 1 is the proper subset of A because asitti elementii tokko qaba, asitti elementii sadii qaba waan ta'eef. Inni lammaffaa 2 is also the proper subset of what? Proper subset of A ta'a akkuma ammaati. Akkasumas 3 is the proper subset of what? A ta'a. Akkasumas 1 2 is the proper subset of A ta'a. Inni taanu 1 3 is the proper subset of A ta'a. Akkasumas inni taanu 2 3 is the proper subset of A. Akkasumas immoo empty set is what?
empty set is the proper subset of A ta'a jechuudha. Kana garuu but 1 2 3 is it is not what the proper subset of A. Kanaaf isheen kun hin taatu jechuudha. Maaliif isaan kun A wajjiniin walqixa waan ta'aniif. Kanaaf ishee kana count haa goonu 1 2 3 4 5 6 7 torba qaba jechuudha. Kanaaf egaa the total number of element of n keenya meeqa 3 dha. Kan total number of subset of n keenya subset of A is what is equal to 7. 7 jechuun immoo it is 2 raised to what 3 minus 1 taati. Kana jechuun 8 hir'isuu tokko ta'a jechuudha. Kanaaf egaa maal determine goona jechuudha. If given set A has number of n keenya n yoo ta'e number of proper subset of proper subset of n keenya maal ta'a jechuudha. 2 raised to n minus what 1 taati jechuudha. Isheen kun minus 1 kun power irra miti kan jettu lafa jirti waan taateef yookaan immoo isaan ala waan taateef bifa kanaatiin estimate gochuu ni dandeenya. For any any set A is a proper subset of what? Proper subset of itself jedha. Kanaaf it is not a proper subset of itself jedha. Maaliif walqixa waan ta'aniif number of A fi number of A inni taanu walqixxee waan ta'eef kan mataa isaatii wajjiniin maal ta'uu qabu subset ta'uu hin qabudha. Kanaaf egaa A is not the proper subset of A ta'a jechuudha. Kan itti aanu immoo the number of proper subset of A is what? It is 2 raised to n minus 1. Akkuma amma calculate isinii godhetti n keenya natural number yoo ta'e kanaaf yoo number of subset of n keenya number of element keenya n yoo ta'e 2 raised to n minus 1 dhaan calculate gochuu ni dandeenya jechuudha. Kan itti aanu empty set is the proper subset of any other set yeroo jennu asirratti maalni except itself jechuudha. Kana jechuun except itself jechuudha. Kana yeroo indicate goonu maal ta'a jechuudha. Empty subset is not the proper subset of empty set ta'a. Ishee kana sirriitti adda baasuu qabdu jechuudha. Kan biraa immoo if a set A is a subset of set B. Asirra a set A is a subset of set B yoo ta'e conversely B is the super subset of what? A jennaan. Kana jechuun B is the super subset of what? A jennaan jechuudha. Kana egaa yeroo baay'ee kan nuti apply goonu if number of A and number of B are not equal yoo ta'e yeroo baay'ee kana maali super set keenya fayyadamna jechuudha. Super set keenya keezii akkaataa kanaatiin fayyadamna. So we can write that B is the superset of A jennee tooftaa akkasiitiin ilaallaa jechuudha. Walumaa galatti egaa hiyyaarrimeewwan ani guyyaa har'aa qabadhee dhiyaadhe kana fakkaataa hiriyoota keessaniif share gochuun dagatinaa nagaatti naa tura.